السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كم جرت نبلي وانكي نجي أقبضو جرتو الحمد لله. أرى لي فيديو هراك وبعد سنين في جرا فيديو نرى موك مسرة ترجتن كنا كوني مالي أمو هقديم توان كمين برسيسو جل قبضك كان جنة أمو وان ما نتفايا دمي جالت دير رانا كم متشيسة هون دساتي يو برمسي تكاهن كابو سنيف قدو راف قبيد إن شاء الله. هذا برمسة شمرة هون دساتي فيو تأو وانت شمرة تهيرم تي تنيرو مني هون دسيتي يو غرو تتكو هيني لالتو تتكو والقدة تتدرق جيتي تاتي راحة تنمو قداتي برمسة بري دادا اتفايا دمي جالت دي سنيف اللي سنيف قودو فدفجر ان شاء الله حاجة نمالا لاتي فيديو نلي ورابي سورة سات نلي سنقر سيس ان شاء الله حاجة نمالا لا الرافية دما لغا ربي سن فايا دوانو فيكي اتفايا دمي في كان فمو فيديو لايك تو قادا يو جالت تنو بلوان كيسان هون دساني تلي الرافية دماني وبلوان شمارا كابيك تنهريو تكيسان هون دافيو شير قود عدا اكو ما سررتي سورة رات ارجتان كان تايتي غراتي ك سورة دايو ك يوكنا تلالان غر وكما سورة في تول كاهاني تي ك غرانا ما فكابو حقا ديم تو سورة نو اگر سيف تيكن جنة سورة انتي قونتون فايدا تي كو هنك ابدو كيسا تيو نو شمر ريت آت كينا هنتي قاتو هارما كينا يوني نو جلا جيك جالان نو جلان جيك سنو يو كا فردن نيك اللان نيفا نو راتي قاتا يو كا علمو فادين نيو حسف نو راقا دي جيكا غنا والكاسو الافكاركتو نو هي غرا كينا بريدا ulfataani yookaan burcinnu itti bahee ofirraa xiqqeessuuf karakkatu nuu hiira koon kenna hin xiqqaatu rifeensuma bareedaa rabbii yookaa dhiira kana goggogaa ka rifeensa jajjabaataa rifeensa luccaa kennaa fi isaarra koon qaban jaluma seenanii ciranii nu ammoo kamo qabnu kanayyuu bareechuun isaati xaaxan kennan dhumatu xaaxan shamara akkuma san xaaxaa shamaraa kenna keessaa tokko wadha taayitii garaa kana yeroo hedduu shamarran ka rakkataniin garaan burcii itti bahee osuma jaalatanii osuma من جالتين اللي فدين على نمت بها غرو افرا بالليسوف نمركسا يرو غريفا افت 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 كيسان غران على نمتا انا مسال فتشيسا اكتي اكتي نما دورا دي ديمن يونا مسال فتشيسا بورت ان كنفاني اكبدا فولنا مبالليسا كانا فرمات سنيف تاو قبت دي سنين فجرا تايتين كوني تايتي اكا سوريتي اكما سوري في التلقاني غرا كانت اللي افكاني غرا كانك ابيتي كيسات نما فول دي بيسا امس garaana ma hinquuqu waanuma takka keessattuu obboleewwan kiyya shamarran manaanbaa hojjannu kana faa osuma of quba hin qabne iyyuu osuma warra bira hojjannu gadi jenne ol jennu gadi jenne ol hin jennu osuma of quba hin qabne sheephin qaama kennaa nu jalaa bada gaafa biyya galuudhaaf deemnu faa akka malee nutti jabaata burciin keenna alatti nu ba'ee waan goonu wallaallee nama dura deemuudhaaf uffanni nu godhannu nurraa hin bareedu hedduu tokko nama rakkisa sansaniif namaaf ta'aatti fayyadamee anjaa. لديتي دبان دب كنني في سن الله سن نغرسيسو في ان شاء الله ان كونكونو اكما ستر كتان كانا جرقي تاي تي تي اكمل يدان هر كفتا اي نيو ابان برباده يو كاتي تتا اني غبي تد ام كانا غرج صديف افري كانا جرا وما تك غرا كانا نمن قوقو حق ما في دقا ما كانا يوتي او في تول كاهني جدان الله اكما وانت maalis niin jedha boodii uffataafaa ka jalaa ka nama qabu yoo goratanii akkasuma qaamatti nama maxxana malee wama takka nama hin cinqu addaan harkifatallee nama hin quuquu wama takka sibiila takka of keessaa hin qabu namarraallee gadi hin deemu akkuma qaama kan keetirra gadi maxxaneen akkasuma dhaabbataa hedduu tokko jaalladhe keessattuu yeroo gadi ba'uudhaafaa deemanii akkasuma mana keessallee uffata babbareedaa yoo ka mana keessa goratu yoo duraan borciidhaaf goratuudhaaf namatti toluu didu ta'e kana qofa jalaan kaannaan hedduu tokko namarraa bareeda waanuma takka garaan kan kee waan xiqqo shullee borcii qabdu namarraa hin fakkaatu hedduu tokko jaalladhe ani ani kana stooruma keessaa bitee bakka uffatumatti gurguramu wanta ka harmaan qaban faa ka dubartii bakkatti gurguran san bakkuma akkasiisan jiran achumaa bitadhe garuu ka biraallee bifa isaa gurraachaani onlaayin irraa xalabadheeti wanta sababa koroonaa kanaafi naa dhufuu didee achumatti ofirraa hafe qabattoon akkanaa ka garaan qaban bifa hedduutu jira amma fakkeenyaaf kunoo ka ammaa sitti gubbaarratti argitan kunillee k
كأصدر فيديو جدا رتس النجار سيسي جرا كان يجبي تجرم وقاس هديف ويد ديما أكا ويتدعيفا والما غراك يهيد أتشو رفجل وقبطو كان هيد أدا غرو غرا غرو ما نساكو نقوم أرغي تنكونو سبيل ججباتا وفكي ساك أبا كمالي غرا كان نمقوك أنا مجينكا يرود إيرا رفي تندمو هندن داني نمركي سجدشو ركز مت والدت وفيت وقبدي غرا كان كهيرتا أغا تأتو كيو بسيتي مالي ساعتي إيرا تندمو هندن دانو أكمالي نمجينكا كان عمو كان مكينو تايتي كاكسو ريس النقر سيسا جرو كان قاما قد قريت منا مكابا سن الرانوانو متك غرا كان كي سن مقوقو هنقابو قويا وجين ديموني نمتي حل كان يو وجين رفن اللي ومتك نما هنقوقو هدو تكو نمتول هدو تكو جالت إن هر كيفتا كغرو أدان جرا سايزي سا كتكاس مولي ميديا مي لارجي جراني تي كأكا قاما كيساني سين كبر بادن بيتاتو دن ديتاني كما سنورا تي كايو يو بيتاتن نكا فدي كيساني تدان هر كيفتا ومتك نام هنقوقو نمتي تولا كيساتو بك ويفا بك أدايو ديمو بربادن كانا قراتي توفتا برباد دي قبار رايو قراتي غران كان كي وماتن فواجلان قراتي اللي هنفقاتو ديريريتو مقاما كيتي والسي كتا هغراني كابيتي غرا كانا كيستي دي بيسي قاما كان كيتي والسي فكتيسا ومتك وان جلان اللي واغور اتي قبطو وهي غور اتي نمتي هنفكاتو سنران افاتي اتي غور اتي اللين سرى بريدا برطين كان كيالا هنتاو كانا في شمران هندا فيو هدو توكو بريدا دا اني كان ورو ما برطي هنقمني فيو يو بتاتني ما نغور اتني سن فيادا جديتي سن غور سبلي وان شمراني هندا ساتي فيو wanta kan nisni fi yojjadu video kan tinaka kase yo ani kana ega bitadem ture jira ka qabatto sani ka garatti hiratan sani ture jira ega bitadde garo ga sadi fo yu ga jira kunille amma ji afrafa ke sa jira ture jira ega tifayedamu jalqabe garo sama fi ki yatti fayedamu ke sa wanti ani ya dadde bule wanki ya kan shamarani heddu nisani ka man araba kana fa ke sa hojjatan oyti ofyalan oflalanu hinqabani man maraba kana ke sa hojjatani hojjatani gaafa rabbi jedheeni gara biyya ofii galanammoo sheeppiin isaanii jalaa badee osuma achi keessa ifaajanii ofuu quban qabanii borciin kunillee yoo takka namatti ba'e akka laafatti namarraa hin badu hedduu tokko nama rakkisa borciillee ofirrumaa balleessuudhaaf yaalaati wanta kanallee yoo qabaatanii haga borciin namarraa baduufiyyuu yoo itti fayyadaman yoo gara mana namaa deemuufaa barbaadan itti fayyadaman akkasuma manuma ofii keessayyuu yoo abbaa manaa faa durallee bareedanii deemuu barbaadan gara borcii kanaaf jecha namarraa bareeduu didee uffanni jalaan godhataniiti wamata akka kabojiin hin jirre bareeduma isaanii akkasumatti karaa salphaadhaan eeggatan hooka jedhuufi ofii kiyyaa waan itti fayyadamuu fi'ani osoo guyyaa guutuu deemaanii oolanillee nama hin quuqu akkasuma halkanillee barbaadanii wajjin rafanillee nama hin quuqu gara bakka barbaadan hundayyuu jalaan godhatte uffata biraa godhatte wamata akka waan jalaanillee waa godhatte hin fakkaattu kanaaf yoo itti fayyadamtan hoo jedhe yaadeeti kasinii qopheesse hedduutu jira obboleewwan kiyya akkas waliin rakkatanii. eega anumtu iyyuu gaafa duraa kanatti ka hajamu ta'e yookaan akka kiyyaa katti hajamu meeqaatu jira jedhee katti yaadeeti isiniif qopheesse kanaaf bakki sinirraa argattuu dandeettan ammoo yeroo hedduu wantan argisiisu kana ijoolleen gariin argachuu hin dandeettan rakkisaadha yerooma isiniif mijatee gadi baatanii madaamii keessa wajjin istoora deemtan bakka istoora uffanni shamarranii ka akka tuzmaaja ka harmaan qabduu harmaa kana faatti bitatan bakka addaa kophaatu jiraa mitiree bakka akkasii san keessoo deemtanii barbaaddan hin dhabdan anima kana achii bite akkasuma ammoo warri onlaayin irraa waa xalabachuu beektan ka onlaayin irraa waa xalabachuu barbaaddan maqaa isaa ka rabiffaatinan hin beeku ka akka biyya maqaa farinjii kanatti ammoo ka beelii beelti illee yoo itti gadi sii baasa badi shaapar yoo itti illee gadi sii baasa qabdani onlaayin irraa yoo laaltan hedduu tokko argattan bifa hedduu jira gurraachaan kanaan bifa isin barbaadani jira karaa salphaadhaan xalabattanii argachuu dandeettan jechuudha ammaaf xalabattanii lafa kaattanii gaafa biyya keessan galtanii yoo barbaaddan godhattanii kanaaf obboleewwan kiyya ka shamarranii hundi seessaniyyuu isiniin darbinii isiniin jedha waan ofiin jaallatan obboleewwan ofiitiin jaallatanii mitiire dhugaa rabbii hedduu tokko isin jaalladha waan ofii kiyyaa fayyadame irraa jaalladhe hunda isaatiyyuu isiniifi
dabarsuuf qophiidha inshaallah kana fakkaata obboleewwan keessan hedduudhaaf sheer godha ammoo isaanillee harraa fayyadaman ofii qofa laalanii dhiisuun dassaa miti bareedaa miti laayikillee gochuu hin dagatina laayikii naaf heddummeessa yoosin laayikii baay'iftan akka jaallattan argeeti waan biraa ka itti fayyadame ka jaalladhi hunda isaatiyyuu isinii qooduufi inshaallah naka kaaftanii kana fakkaata viidiyoonarra isiniif qopheesse. Aga video berat wali tidak binuti gafi yo kebatan kara komenti jalatin nafka kasumaya de kesanil le kara jalatin nafka hidu to kono bisaya de kesanil le hidu to kono gam maci saya de berat tidak lawan tevi wan siya danil le kasumat tilala arraf assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.